Makkii ada makasih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya baga jiraatanii mee nagaa gaafadha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtanii baga nagaa jiraatanii. Guyyaa har'aa maal qabannee dhufne? Wanti qabannee dhufne dhaamsa keessan kan uummanni bakka adda addaatiif mallaqa walitti gurguraa turtanii kanaan dura viidiyoo maxxansine irratti kan mallaqa kan amma isiniif himuu deemnu kan karaa makkiyaatiin obboleettii teennaa makkiyaatiin jedhamtu si karaadhaa jirtu mallaqa karaa isiitiin guuramee nu bira ga'ee isiniif himuu fi nu bira ga'ee jechuuf kunoo ummaa alii wajjin jirra akkasitti isiniif himuuf harka ga'ee jira jechuudha kan karaa makkiyaatiin guuramee Abdinnaasir irratti ergamee Abdinnaasir amaanaa fidee galchee jira miti galchee jira kanaaf asumaan galatooma isinillee bakka baastanitti rabbi dachaa godhee isin haa kennu jechuuf namootanillee ammas kan kennattanii jirtan asumaan obboleettiin teenya makkiyaalleen amaanaa isin itti kennatan ergitee jirtii gara Yemanii ergiteet as ga'ee jira jechuudha naannoo doolaara 5,500 Kaanaadaadhaan fakkaate kan isin achi ergite asitti doolaara Ameerikaatti yeroo deebi'u yookaan reyaal Yemanii 540 ta'a yookaan immoo doolaara Ameerikaatti 1,018 doolaara 1,018 ta'a. Asumaan kun nu bira ga'e isin jechuu fi asumaan ummaan alillee isin galateeffattu waan jettu qabaattee isin himtu. Galatoomaa jaalladhu takka isillee nama amaanaa bakkaan gahu akkasitti amaanaa isaanii irraa guurtee bakkaan keessa kun Abdinaasir irratti ergite hidaakaa Abdinaasir ergineetti Abdinaasir akkasitti wajjuma deemee fuunee baankii irraa nafe Abdinaasir qabaa isaatuun fuunee asitti gabaatee isitti kannees galatoomaadhaa isin jenna. Kanaafuu eewa gara biraa akka yaadne shakkiin isin keessa akka hin jiraanne mallee isin guurtanii makkiyaa obboleettiin makkiyaatti kennitan nu bira bakka ga'ee jira jechuudha. Kanuma galatoomaa isin jechuu fi galatoomaa bakka baastanitti rabbi dachaa godhee isin haa kennu. Isin jechuuf takka takka silaa danda'ee maqaa keessan waamnee isin galateeffanne akkasii bareeda. Malleen kun uummanni Oromoo qofa itti kennillee osoo hin ta'in obboleettiin makkiyaan haa galatoomtu akka naamtetti yookaan namoota muraasa mallaqa gara muraasa faranjoota irraa fuudhee nu jette faranjoota irraa fuudhette isaanis haa galatoomanii silaa isaan yookaan afaan Oromoo beekanii isaan wanni jedhanii namnummaan keenya haa dhaga'u isaanii kaafe isin maan yaamtuu fi geesse jette waraqaa itti mul'atti gatiin ergite asumaan galatoomi jennaani isillee uummata kaanis kabaasee ergallee rabbi bakka baasan dachaa godhee haa kennuu fi akkam jetta Mustafa. Waan hamtanii qabdanii kaasanii dubbattanii rabbii bakka baasanitti isaan yaadee bisootillee obboleettii keenya galatoomanii galata guddaa qabda galatoomii namni ufumaaf dalagata keeriillee dalagatu sharriillee dalagatu ufumaaf dalagata maraafuu galatoomii galata guddaa qabda isinillee warri keessanii baaftan rabbi dachaa isiniif haa godhu sadaqaan ammoo bakkaan lamatti nama fayyaddeedhanii takka ammoo balaa dhufaartu namarraa deebitti takka ammoo uf duratti nama katabamte jechuudha. Kanaaf ammoo warra dachuu rabbi isinii bakka buusu isinii haa godhu isiniin jedha waan danda'anii wal bira dhaabachuun sadaqaadha harkaan qabaatan kan hiixate kan iyyaa gaariin bira dhaabate kan ammoo saniifuu nin kenna osoo jedhu yookaan haalli itti mijatu dhabdee haalli itti mijatu dhabdellee jechuudha. Walumaa galaa sunillee niyyaan gaariillee sadaqaadha. Garuu ammoo warri shakku yoo jiraate akkuma obboleettiin teenya jettee namni amanu yookaan namni amanullee baatu isinillee tana shakkuun sirrii jetti namni gariin takka yookaan gara biraatu goritti mallee dhufun jedha sirriidha viidiyoo kanallee kanaaf qabannee isin dhufne jechuudha namni haqa yatiimaaf ergame nyaattu sun namumti iyyuu qabumti namni aqlii qabu namni fayyaa qabu silaa haqa yatiima ni qarqaara malee namni erge kan namni isaa jechan iyyate nyaatu sirriidha isinillee galatoomii irra deddeebi'ee galatoomii isin jennaatillee qotiyyaatillee isinillee galatoomii warri ammoo hindikkaatti yookaan natti of qaanfadhee dhiise jettan yaala takka takkaanillee warri waan xiqqoo malleen kun xiqqoodha achirraa kaasee yookaan Ameerikaa irraa kaasee gara Yemanii fi doolaara haganaa ergaa doolaara takka ergaa lama ergaa jettan ammoo hindikkaattu warri waan iyyattanii xiqqaatteettanii of tuffattanillee ima ergaa walirra buutii isiniin jenna kanaaf ammoo jazakumullahu khairan wa barakallahu fiikum
Ayya kasi akkuma argitan kuno man alillee isiniin tajjirti amaanan keessan harkaan ogeette obboleettii nama kelle erdeemsaan haa galatoomtu isinillee warri walitti qaqqabdanii isii geettan sabaan isillee taatee namoonni kan malleen isii qofa osoo hin ta'in gara garaa walitti kan guurame karaa isii tirran kan warra Kaanaadaatii dhufe jechuudha. Galatoomaa malleen agammaatitti yookaan isin viidiyoolee argine yookaan immoo wanti jechuun turuu isaatiin waan adda addaatiin turuu hin danda'a jechuudha. As ga'u irratti karaa ittiin argamuufiin rakkoo adda addaatiin karaa turuu hin danda'a. Malleen amma kun torbaan kana keessa harka ga'ee miti. Akkasitti Abdulnaasir isaa galatoomu karaa Abdulnaasiritti ergamee maqaa isaatiin ergamee dhufeet kennamee jira jechuudha. Isiniin jenna akkasumatti namoonni ammallee immoo gargaaruuf fedhii qabaatanii wanta jechuun wadda lakkoobsi ummaa alii maxxanee jira kun beektan kanaan dura kiyyallee maxxanee jira jechuudha. Abbaa feetanii bilbiluun gaafadhaati namni gargaaruuf erguu barbaadanis erguu hin dandeettan. Inti qaatteettanii dhiisina bakka gijja isaaniitis yoo walitti qabdanii kee ergitan taates hanguma jirtus yoo ergitan taate kan jettanii nu eegaa jettanii warra na dubbistanis hin jirtanii kee ergitanis ni jirtanii hedduu galatoomaa isinii jecha akkasitti malleen ammaaf kan karaa Kaanaadaatiin kan karaa obboleettii nama kiyyaatiin guurame haala kanaan harka ga'ee isiniif himnee jirra jechuudha. Kan biraa immoo guyyaa biraa walitti dachaanaa jechuudha. Viidiyoo biraatti walitti dachaanaa akkasitti galatoomaa isiniin jennaa bakka buustan ammas deebisni du'aa isinii goona. Rabbi bakka isin baastanitti dachaa godhee isiniif haa deebisu isiniin jechaatiniin galatoomaa galatoomaa inni irra deebinee viidiyoon keenya har'aa kanuma fakkaata. Viidiyoon kun chaanaala lamatti gadhiifamuu danda'a jechuudha. Obboleettii biratti makkiattis isin biratti namni argu waan jiru isirratti illee erginee gadi dhiisna asittis gadi dhiisna jechuudha. Kanaafuu galatoomaa isin jenna achuma warroonni viidiyoo kana ilaaltan viidiyoo tanaayyuu sheer oliif godhaa laayik sabskiraayib gochuun isin maantu nu sadaqaadha isin tanaayyuu chaanaala nu irratti gadhiisnu kana akkasitti jajjabeessaa isin jenna. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nuuf turaa baabaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu fayyaa jirtu isiniin jedha uummata keenya. Arraan tana maal gadhufe arraan tana wanni gadhufe isin galateeffachuu fi uummata keenya wallahi baay'ee tokko isin jaaladha. Galatoomaa isiniin jedha obboleettii keenya Hayaat yeroo darbe ijoollee isiitiif gargaarsa gooraa ture. Wallahi wanni baay'ee magaalaa kana keessa waa hedduu gargaarsa deemaa jiru. Namni hedduun na bira dhaabatanii waan an gaafadhina irratti hin dinne na gargaaraa turanii waan danda'an na kennaa turanii jechuudha. Ijoollee isiitiif. Kanaaf gargaarsa san haga danda'e guree warratti ergee jira. Haadha bira ga'ee jira. Gargaarsi suni anillee karaa kiyyaan isaanillee galatoomaa jedhanii anillee karaa kiyyaan galatoomaa isiniin jechuuf viidiyoo kana xiqqoo maree sa'aatillee galgala irri baatee anu dadhabee jira dalagarraa galee. Kanaaf galatoomaa isiniin jedha. Wallahi akkas gargaarsi suni uummata keenya Oromoo qofa osoo hin ta'in warra biyya kanaa adirrallee guuree baay'ee guuree isaanirrallee malleen hedduun karaa isaaniitii guuramee wallahi galatoomaa isiniin jedha. Hundaayyuu jarrillee haa galatoomanii jaraafillee viidiyoo biroo maree gadhiisa inshaallaa haa galatoomanii baay'ee haa galatoomanii. Ani teekstii godheefillee galatoome akka gaarii galateeffachuu barbaada. Jarallee maal jennaan obboleettii teenya Hayaat hin beekanii waanuma natti mee suuraa argisiisee wallaa ijoollee isiitiif jedheeni akkam xiqqaate ka irraa xiqqaa yoo jenne $30 kana kennan sanii ol ka dhibbana kennillee jira ka baay'ee gaddee wallaa yooma san tiraansfarnaa godhee wallaa mallaqa hedduu isaan irraa guuree ollaa kennaa bakka dalagaa ijoollee wajjin dalaynuu fi ollaa hiriyoota hedduu jiranii akka faamilii isaan irraa guuree jechuudha. Kanaaf haa galatoomanii uummanni keenya ka Oromollee ka warri wal beenu ka gaafadhe namu wal beenu tu gaafadhe ammallee guruupii tokko yatiimar muslim guruupii isaaniiti isaan amma gugurdataa jiranii guruupii reefu tanaa gugurdataa jiru ijoollee yatiimaa gargaaranii yatiima qofa osoo hin ta'in namoota gugurdaa sheekota nama rakkatee gargaaraa guruupiin kunilleeni isaanillee baay'ee na gargaaranii haga danda'anitti wallaa xiqqaat hin jenne guddat hin jenne gargaarsa harka dhibbaa keessaa qabanii haa galatooman isiniin jedha. Namoonni tokkollee karaa fuushatiin xixiqqoo na gargaaran galatoomaa walumaa galatti warri gargaarsa kanarratti na wajji hirmaattan galatoomaa isiniin jedha. Guutumattuyyuu baay'ee galatoomaa isin galateeffadha isin jedha. Mallayinaan ergallee ga'ee
dolara 1500 dolara Kanaadaa 1500 ergee isaan yaa'u yookiin US yookiin mallaqa achiitti fudhatanii akkas ta'ee jechuudha. Ergaa malee dolara 1500 ergeef 1500 ka Kanaadaa ergeef inshallah ammallee like malleen xiqqoon hagasis namni natti kenne hin jira. Isaanillee yoo ati guddate yookaan illee hagasallee yoo ta'e hin kennaafi namoonni akkasumatti illee sitti kenninaa mallaqa ka gaaf wala garreenaan jettan haga amma akkuma lakkaa'ametti jira. Yoo dandeetta yoo na argitan sadaqaadha already sadaqattanii natti kennuuf hin dandeettanii. Namni dandeettan of duralleef gargaaruu hin dandeettanii akkaawuntiin isaanii YouTube isiitirra jira. Akkasuma foundationii godhaniif ijoolleen sun ijoollee xixiqqoo reefu lafaa dhufaa reefu guddataa jirti. Hangam takka akka namaatti ulfaatu haadhaaf abbaa malee guddatuun madaa abbaa argee beekaa jedhanii baay'ee ulfaata namuu hin beekanii. Kanaaf bira dhaabatanii yoo gargaaran homaa rakkoo hin qabu. Dirqama miti namni qabsoo irratti du'uun. Oromoon kennaa yooma namni du'ee like nama booya yeroo baay'ee eeganam wanni sun tare nama boonnaa jechuudha. Durumatti gaa ijoollee tanallee guddisanii fi bakka geettus maaltu beeka bakka jarri geettu. Kanaaf yoo gargaaran baay'ee nama gammachiisaa. Walumaa galatoomaa isin jedha sa'aan galgala halkanii illee dadhabee laakiin haa ta'u isaan illee galatoomaa jedhanii sanumatti edaadha jedhee waraabee. Kanaafuu galatoomaa isiniin jedha. Thank you jedha warra adeetillee haa galatoomanii isaanillee viidiyoo addatti dalagaa fi galatoomaa baay'ee isin galateeffadha. Halkan gaarii warra halkanii warra guyyaa gaarii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomaa nagaatti.